ajanto ta dawutto ta kenya amakan ko min tamirta sho min jeda ma hojjetto mi soma ganda sabaqa dabiyete harakan isin dawuchis no masa obbo roba mustafa kesati dagan fanaju akata inni hojjetam isin dawuchis uta no ordofa ashama kam dirtani fayada akam dirtani hojina kam esho rob akam fayada dirtani jirakam elamanu qabanne akam e kuno buruma belma kenya rattu ndofne mata kana ojini asitti ndaga fana jojena jenne tanuti itti yanne ko pofne do bakka kana jir amma garo jitti galu fi waundi tumurera e yene ga me shanu ndunu ko paira amma garo jitti galla mata oji kenya tire binam dole ade munta mar kuno me shanu ko pe fanne kana fakata ne jal ka ratti ga jaran kana ko pe faddela gajara ko pe fadde kana tinchire bota ndagan kana jongune te koppa tinchire gul kullese kana chikale tingara de ko pe faddu da fayya daga jere etan sudan mo chikales ko pe fadde chikale kuno sitta akana nda banne metri dan metri kana te fayya dame amma sitan sudan jalo kana argan chikala da badde ke jalo kana akata bisan ittadim itti kanan laladdu kuno walikiri sitti jira si kanatti kuno kana ojjinin kanan goppe faddeeda zaafan immo erga kun dab jikale dabate kee kanittin qosame ittin qotur ittan suudan immo ammas akaafa jira biyyon qotame sun akaafa kanan bahe kanan ittini ojjeddu da jechu waluma galatte kanan goppe fadde meshaleni daga kana jira fan goppe fadde kanu mafakkata tole oporoba meshanu de sitani baye garida hundinu meshanu de atera garutu hoji kesan galini daga fanaju faida sanu ipsu dandesu tole ade mintamre faida ne daga fanaju dige lulana ka biye kenya dike ndemne kanine nu eguda lama faratimo jidin sa kenya nu dabala sadafan mo omisha fomistuma kenya kan nu dabaluda tole oboroba daga fana jurati akanu ipsitaniti dikama biye gara dufu lolan dufu echuda dikamni nu hirata ni lamata mo jidin salafa kenya nu ni dabala ni sadafan omisha fomistuma kenya nu dabala biye nu gabata burqaniyu akanni dabalu nu gargara echuda ma fitnera gara hoji kenya ti demna no nukun jalo jidama kunimmo safartu ya bishaniti ulaka kana kan jiru sukan na guri dai mata kana mo sukan agar sani kenya kana ne kan ni sirratu siganani te kwamati wanol jere fakata me bichu sigasi kachi akasini kanu sirre fondu jere tan inne kun sibago jama metra fudan jalo sanati dame akini metra tokolka inne kun mosin centimetra tokko centimetra kudan olka fere kuno wala safartum bisanati kuno akanati kan sini lalam amma maltu nu afachu kanu afu tikala achina daba tikala tokko kuno asis tikala tokko na daba kala kenya rabaneza sigala kenya garabane santimetra dudumare tsaparan dudumni kenya asi wante asirat kanini sikala rukutam akata tamzala kenya tin dagan kenya ulra fagenisa metra kudan kudanin kan ulra fagatu amma hojinitano esi ba kenya sitirani akata dagan kenya ndabne af kan hedanne tikamitu jije rida kan dabne fi sibago hi tanittu amma mo kana tante jimale amma kani amma be ko faru faru jamar ko faru dam amma o jingen to
jammeera waan ta'eef jedha hundi keessa nu jammaraam jalqaba. Baastaniittu seentimeetira akka jenneen akkasii la safarreeni hundinuu xumurameera. Tole ishee garuu immoo kan wanti nu waafe hundasaa xumurreerraa seentimeetira daagaa afaanichaarraa seentimeetira 20 immoo sii qofan nu waafe siimmoo nu hojjanne. Lafa koo xiqqoodha waan taateef lafa koo fixaa fananii sii kana ol butu. Lafti keessan xiqqoodha. Lafti yoo xiqqoos ta'es. Kanaari hojjettaniittu biyyoo baastaniittu humna keessan immoo hin balleessaa kanaaf seentimeetira 20 qofa baasuurraa qabdan sii kanarraa siksisuu qabdan. Tole afaan daagicharraa seentimeetira 20 yagidda siquu qaba maaliif biyyoon deebi'e ammas yoo keessa galee daagaan keenya daagaa faanaa jiru hinduudhaa jechuudha bilaasha taa'a jechuudha hojiin keenya ni hojjan. Kanaaf seentimeetira 20 yagidda siquu qaba biyyoon maaliif kanaaf yagidda seentimeetira 20 biyyoo keenya siksisnee. Eeyyeen gaafa faanaa fidimee tani luutaafi. Uummanni daagaan faayina ijoo kana fakkaata. Uummanni kana deeggarsa kana naa dhuftanii gagariin keenya. Akka deeggarsa kana naa dhuftan uffadha galatoomaan isiniin jedha. Maana gaatti galaan isiniin jedha. Keenya xumurreerraa daagaa faanaa hojjannee baasneerraa garuu immoo biyyoosaa gara oliitti ka baasne naa ibsuu dandeessaa maaliif ol baasne biyyoosaa? Eeyyeen ibsuu nan danda'a. Tole biyyoo gara oliitti baasuun kan nu fayyaduuf bishaanii gaara sanatti haara galfatee iddoo kanatti haara galfatee ka'ee qulqulluu isaas jalaan nu darbaa jechuudha. Biyyoon gaaraa dhufe asitti haara galfatee asirratti nu eegama. Tole boroo baay'ee siin galateeffannaa miseensa keessanis qabattanii. Hojii kana daagaa faanaa ijoo hojjechuu keessanitti baay'ee siin galateeffannaa. Hojii biraa amma wal arginutti baay'ee siin galateeffachuu barbaadna. Isinis galatoomaa kan maasii koo irratti argamtanii hojii kana ogummaa keessaniif nu deeggartaniif galatoomaan isiniin jedha. Daawwattoota keenya qabxilee ijoon. Daagaa faanaa ijoo hojjechuudhaaf nu barbaachisan isaan kana waan nu daawwattaniif galatoomaa.